malee nu baasan addaan baanee nu addaan ba'uu malee sooretti haadha sooree irbaanii rabuusa qabaay seeqanii sesseeqanii kan gargaar nu baata anjaraayin. Ati nduune, hajee, ati nduune, ati nduune, hajee, ati nduune, ati nduune. Waa hedduu jedhame, anis qooda kan koo waa jedhuu modhiisu dubbadhee baafadhee gubaan garaacha koo yoo kanaaf hir'isu. Waa jennus waa jedhan, callisnus nu dhiisan, isa waa dubbate lubbuu dhabamsiisan. Sodaanneen callisnu, hadhas yoo kaduunu akka haacee sanitti dubbannee baafannaa baannee qabriin buune. Nafxanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Hardhallee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromooti. Goota faarsuu fedhee dubbachuu eegalee, garuu maal jedhee jalqabee maal jedhee goolaba waan jedhu wallaale. Akka isaa bareechee dubbachuun na dhibe. Sooressa jechootaa sanaaf jecha dhabe. Yoo itti xiqqaates garuu hin callisu. Seenaa gootaa dhossee goota hin salphisu. Hayyuu akka cabbitti yandoo jechaa roobsu, anis itti tiifsa hamma dandeettii koo jecha isa ibsu. Gabaabdicha onnee. Goota goonni dhalchee iddaa akka soonsaa jechoota hadhaa'oo alagatti roobsaa sagalee kiiloleen saba isaa bohaarsa. Qubee fi qubeedhaan birsagaan funaanee jechoota filatee quuqaa saba isaa yeedaloon bareechee lallabee dubbate. Waltajjirra bahee diinatti geerare, naasuun maganeesse diina nu darare. Haacee. Haaceen ibsoo sabaa ture, dungoo Oromoonni dukkanatti ibsatu, Maandeellaa Oromooti kan dhugaaf falmatu. Miidiyaan lallabee dhugaa diinni dhosse, nafxanyoota qaaniin mataa gadi cabse. Jedhee ifatti hime. Nu'uu miti farda keenya ni beeku bareechanii, daalee gaafa Aduwaa gaafa Maqaleessani. Jedheetti geerare fuuldura dhaabbatee, goon hundeessa dhalchee Oromoodhaaf laate. Kaayyoo isaan daganne, Oromoodhaaf du'e, Oromoof jiraate. Biyyeen naman diddu goota kana du'e. Du'a isaa dhageennaan hurriin nutti bu'e. Nuuf haarayaa miti, bara dhufee dabraa jagni nurraa du'a. Gootaa fayyuun keenya qabamaa reebamaa karchalletti bu'a. Garuu du'a Haacee kanaa kan adda taasisu, isa durii caalaa garaacha nu gubee kan nu gaabbisiisu, warrumti Haacaaluun qeerroof qarree waliin wareega kaffalee aangootti ol baase gatii galata isaa kunoo Haacaaluudhaaf rasaasaan deebise. Malee Oromoodhaaf duuti haaraa miti, duras lubbuun jagnaa gadhee harka baati. Gadhiin leenca jiraa dhukaaftee ajjeeftee, du'aa isaa sodaattee ekeraa xiyyaaraan Finfinneedhaa baafte. Diinni isaa ajjeesee hayyuu nurraa hidhaa diraamaa hojjete, Oromoo gowwoomsuuf gadoo dabalate. Harki nyaatte namaare. Haaceen yoomuun du'u. Fooniin fagaatullee hafuuraan nu faana, nu keessa jiraatee nu keessaan hargana. Qeerroo hedduu oomishe kan saba akka bu'u, kan biyyaaf jiraatee akka isaatti du'u. Kan ajjeechaaf roorroon duubatti hin deebifne, kan hidhaaf gidiraan hamileen cabsine. Garuu maaliif dachiin Oromiyaas garaa nu jabaatte? Osoo gadheen jiru jagna nurraa nyaatte. Si komanne dachi, si komanne dachi, dachii Oromiyaa maaf nu jalaa nyaatte Haacee abdii biyyaa? Ati nduune hajee ilmoon deessa. Waa'ee nafxanyoota amma hin dubbannu. Galmee du'a isaatiif dhaddachan dhaabbannu. Isatti ni mannu. Isa murtii kennuuf gurraacha uffatu. Isa ajjeesaa dhiisee du'a murtii laatu. Isatti ni mannu. Osoo himanneeyyuu haqa hin argannu. Afaaniin sobamaa lubbuu deebii hin qabne qumaara hin nyaattamnu. Osoo isaan irraa haqni kan argamu, jagni manaa ba'ee achiin hin dhabamu. Hayyuun gidirfamee dabaan hin hidhamu. Osoo isaan bira haqni jira taate, meeqaaf meeqa lubbuun dhiyeenyatti hobbaate. Eenyu mee yakkamaan seeratti dhiyaate, eenyutu adabee murtii itti laate? Akkuma kaleessa hadhallee nu sobu, hattuu waliin fiigee namni hattuu hin qabu. Kan darbee nu gaya, lammatan sobamnu, yakkamaa nu miidhet miidhaman himannu. Dammaqe Oromoo, wal taanee falmannaa, kaayyoo Haaceen du'eef galmaan gayuu qabna. Yookaan nullee dhumnee Haacaaluun makamna. Filannoon hin jiru, kana carraan qabnu. Afaaniin badhaadhaa garaa hin hongofnu. Dhaloonni ragaadha. Biddeena abjuutiin qochima guuttannee hirribaa dammaqnee yoo garaaf dhabne, meerre meeti badhaadhinni? Meeti badhaadhinni Oromoon badhaadhuuf diinatti heda'amu? Meeti hayyuu badii malee hidha dararamu, rasaasa diinarraa nutti dhukaafamu, moo imimmaan haadholii laphee irraa yaa'ee dhiigatti makamu? Kanaan ala hin jiru wanni nu badhaanu. Inni hunduu beeku haqni soban taane. Hirbuu maaltu dhiiga? Nagaa. Ida'amuu jedhaa afaan nu sobu. Garuu nu hir'isuuf rasaasaan nu gobu. Badhaadhinni Oromoon diinatti ida'amee badhaadhu haa turu, kan dura badhaadhee dureeyyii Oromoo irratti duulanii hongessutu jiru. Ol ka'ee Oromoo, salphannee maal teenna gaafa bilisoomne balatsaguun kenna? Abjuu hiikaan qabne warri nutti himu afaaniin nu sobaa kaayyoo nafxanyootaa galmaan gayuuf deemu. Duunee dhumna malee kaayyoon Minilikii nurratti hin hojjetu. Osoo lubbuun jirru siidaan bulguu sanaa dachii Oromiyaa irra hin dhaabbatu. Maaliif kana jetteef yoo kan lubbuun baatu, ammas deebee jedha. Kaayyoon nafxanyootaa nurratti hin hojjetu. Siidaan hattuu seenaa dachii Oromiyaa irra hin dhaabbatu. Atinduune hajee atinduune atinduune hajee atinduune atinduune hajee atinduune atinduune. Walaloo kanaa Aartist Haacaaluu Hundeessaatii fi gootota qabsoo Oromootiif wareegaman hundaaf. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa fi weellisaa Gammachuu Tashitee. Horaa bulaa. Ati hin duune, ati hin duune hajee, ati hin duune, ati hin duune hajee, ati hin duune, ati hin duune. Laalgalooto gullalleen kan tufaa, laalgalooto gaara bichuu turii, laalgalooto galaan Finfinnee maasee. Laalgalooto sila akka jaalalaa, laalgalooto walirraan fagaannu, laalgalooto jalaan nu fageesse. Laalgalooto gullalleen kan tufaa, laalgalooto gaara bichuu turii, laalgalooto galaan Finfinnee maasee. Laalgalooto sila akka jaalalaa, laalgalooto walirraan fagaannu, laalgalooto jalaan nu fageesse. Diiganii gaara sanaa, gaara diigamuu malee, nu baasan addaan baanee, nu addaan ba'uu malee. Sooretti haadha sooree irbaanii rabuusa qabaay, seeqanii sesseeqanii kan gargaar nu baatan jarayin. Hoggalaaleetiyya farda siidaa katanii siidaa dabalee suurii. Hoggalaaleetiyya erga nu daangeessanii barrii ture bubbule. Hoggalaaleetiyya waddeessi jiraa gubee amboorraa calaqqiisi. Hoggalaaleetiyya narraa fagaatte jedhee si yaaduun kiyya yoo mafe. Maala nafee, maala nafee, maala nafee aga taane, maala nafee caccabsee na nyaatee lafee. Ani hin jiru, ani jiru, ani hin jiru aga taane, ani hin jiru, kukkuutee na nyaatee turi. Cuwwaa cuwwaa jetti simbirroon halkanii aga taane, cuwwaa cuwwaa jetti simbirroon halkanii. Nama garaan dhaane uumamuun harkanii aga taane, maalan jira, caccabsee na nyaatee jirani. Maalan jira, maala jira, maalan jira yaga taane, maalan jira, caccabsee na nyaatee jiran. Ani hin jiru, ani jiru, ani hin jiru yaga taane, ani hin jiru, kukkuutee na nyaatee jiru. Qotee qotee nami ciisanii darbatee yaga taane, qotee qotee. Ati hin duune, ati hin duune hajee, ati hin duune, ati hin duune hajee, ati hin duune. Qooda koon saba koof afaan ta'uu murteesseen fudhadhe. Tarii tasa deemee yoon deebi'uu hanqadhe. Seenaa kiyya mul'isaa, ilmaan kiyya guddisaa jedhee waan garaasaa imee lafa naqee taajjabaaf nu laatee biyyan galle dhaqe. Haacaaluu, ifaan akka kee tokkitti gaafa dhibde fokkifti. Dhiirri akka kee tokkitti gaafa dhibde fokkifti. Wiixata galgala guyyaa hamaa sanaa akkuma lakaanii nan deebi'a jedhee nagaa ba'ee mana. Yoom dhufaatu eeganii haati warraaf ilmaansaa, wanta hin yaadamin bakkee adii keessaa argame du'aansaa. Erga du'unsaa dhaga'ame uummati Oromoo na'eetu weerare, warri itti yaadee kiyyessee galaafate gammadee geerare. Sabni jaalala ilmasaa kana bakka jiru yaa'ee boo'ee harka farsee, gariin soba gaddee fakkaatee fakkeessee ofirra dabarse. Daa'imni ilmaansaa cimtee gaafa waadda baafattu ifaadha waa'ee abbaa isheetii akka isheen iyyaafattu, akka isheen gaafattu. Jiruu fi jireenyaan maal keessa qaxxaamure, amma jiraatetti maal faa hojjetaa ture? Dulloomeetu du'ee umriinsaa dhumate moo balaa tasaatu abbaa keenya mudate? Akkamittiin barraa darbuun lubbuu isaatii bor yoo jettee nu gaafatte maamulli ilmaan isaatii? Maal deebifnaaf jamaa yoo arran falamin? Waa'een du'a isaatii maalirra akka ga'e yoo arran baramin? Utuu dubbatamuu oo'ee bal'ifamee gidduutti qabbanaa'ee maaliif callifame? Hunda beekuu baadhus hin wallaalu garii yee xila'ee yaamii xila'unoo kamii moo abjuudha tarii? Akka dhageenyetti fo'amee adda baafame abaluut ajjeeseen sabaaf gabaafame. Garuu wanta inni irra ga'e hin jiru kan nutti hime utuu oolee bubbuluu dur achumaan dhidhime. Akkuma waan yaraa madaalan kaafneetti akka wanta laayyoo waan waa'een baafneetti maaliif waa'een du'a isaa achi buutee dhabame eenyuutu ajjeesee yakkaa maal ana irratti qabame? Reeffa isaa olii gad ooftaniinuu danuutu yakkame nama sajjeese hoo barbaannaan dhibame hoo barbaaduutu dhorkame. Namni akka caaluu saba isaa biratti qabu laalcha jabaa erga akkas salphate kaanoo wabii maalii qaba? Gowwomsaa xobbeetiin golguuf yoo yaalan kabuu moonyeen hin qoraafamu fudhatama hin qabu. Garaan nu gubatee qalbiidhaa cabnullee waa'ee du'a isaa beekuun gaariidhuma waan goonu dhabnullee. Uumaan afaan miti hojii keenya laala afaan toluun dansa hojii toluutu caala. Kokkee ishee qabneerraadha dura duun dhaga'ame waa'een du'a Hacaaluu maalirra ga'ame? Ganaa ni lafa malee lafee addaan hin hiru nuti waa irraa tollee kan nu.